بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Dhalattoota ilmaan Fiqh Umar Ridaa, qaalluu yookaan sheekaash kan taatan. Obbolummaa teenya cimsuudhaaf wanni haqaa wal kabajuu fi waliifis irra dabruudha. Wanni walit dhufneef wal barachuufi. Walirraa barachaa waliin bashannanuuf. Wal jaalachaa wal fayyannee walirraa fayyadamuufi. Wanni akkaan ofirraa eeguu qabnu walirraa hanaaquu fi waliif irra dabruu dhabuu. Akkasumatti wanni beekuu qabnu osoo walirra hin laallee waliif irra kunnee namarra akka waliif caallu akkaan beekuun nurra jiraata. Dhaamsi kun kan ilaallatu keessaafuu dhalattoota ilmaan Fiqh Umar Ridaa, qaalluu yookaan sheekaash yookaan immoo wardii. Dhaamsa kana kan isiniif qopheesse ana obboleessa keessan Ali Sheekaash, magaalaa Dirree Dhawaa, Itoophiyaa. Eega daawwattaniin booda obboleeyyan keenyaan gahuudhaaf like, share, subscribe godhaa. Nu daawwachuu keessaniif hedduu nuuf galatoomaa. Like, share, subscribe godhuu hin dagatinaa. Daawwachuu keessaniif hedduu nuuf galatoomaa. Yaada keessan commentiidhaan nuuf ibsaa. Salaamu calaykum duriyadda beesha Shiiqaal. Waxaan muhiim ah in aan is ixtiraamno, isqadarino, eegno walaalnimada. Waxaan iskugu nimaanay isbarasho, kaftan, isjecleysi iyo kala faa'iidaysi. Waxaa muhiim ah in aan kala xanaaqin, iskuna dulqaadanno, ogaano dadka inaan iska xigno. Fariintaani waxay qaas u tahay duriyadda beesha Shiiqaal. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Groupii family Fiqh Umar Ridaa, isin hunda bika jirtanitti assalaamu alaikum. Ana Ali Sheekhash. Har'aan tana magaalaa Awwadaayitti teessoo guddoo naannawa Awwadaayitti warra argamu, Harargee Bahaa keessaafu magaalaa Awwadaa irraa, akkasumatti Harar irraa, Baabbilee, Gursum, Jijjigaa, Dirree Dhawaa, Haramaayaa fi akkabaabii kanatti waan argama hundinuu har'aan tana asitti argamuudhaaf hedduu waan nama gammachiisaati. Inshaallah ani maqaan kiyya Ali Sheekhash yookaan Ali Ahmed Yaasiin akka beekamutti. Du'aa'iin godhamaa turte mee itti deebi'ee isin agarsiisa. Asitti ni argama. Nama iyyuu laal, oowwiin mana keessa guutamee namni ala bikka olii taa'u dadhabeeti kan ala taa'aa jiru. Akkasii inshaallah mee egaa namayyuu du'aa'ii gama dandeessan irraa du'aa'ii godha. Mee deebi'ee isin hin hubachiisa inshaallah. Akkasii du'aa'ii fuula duraaf tokkummaadha. Nuti duris tokko, har'allee tokko, inshaallah fuula duras tokko. Akkasuma isin hundinuu bikka jirtaniif akka jirtanitti tokkummaa irratti haa wal qabannu. Obbolummaa keenya haa jabeessannu, waliif irra haa dabarru, rahmata waliif haa goonu, kheyrii waliif haa yaadnu jecha. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Isin jaa nagaa. Nu beeka. Cinaan tokko. Cinaan gariinis dantaa isaaniiti. Cinaan tokkos mala isaaniiti. Waan jiru Rabbi nu keessa haa. Boonas Rabbi nu keessa haa. Adeerummaas Rabbi nu keessa haa. Waliin boonee addunyaa waliin dhaabus Rabbi nu keessa haa. Kan namaatu gadi gara namaa nu godhe. Kan Rabbi nurra haa. Waan jedhe jedhee fi firfixxii waan ta'e wal barbaadus kanaas Rabbi nu keessa haa. Wajjin Rabbi nu haa yaabsu. Isaan gammachuu irraa gabaabadha waan isaa Rabbi ta'a. عزيز يا كريم يا الله. Tokko nu taate nu qeebalu. Kaan aabitu kaan du'aa waan feene goonus nu qeebalu. Kan isaan jala deemtee isaan afran irratti Itti gaafatamaan. Itti gaafatamaan si. Inni dhiigaa. Dhiigaa. رب العالمين يا كريم يا الله. Agartee reefu wanni Yusuf moo eenyu? Yusuf. Yusuf Muhammad. Wanni reefu dubbate sanillee dhiigni keettis ni bahaa ni baafna. Amma waan wanni irra damina naannoo wanni laaltanii bira kottu ofiidhati. Eeyyidha. Gosummaan kun ta dhiigaa bichaadha moo hawaa hundaati? Hawaa hundaati. Akkasii. Galatoomaa. Hawaa hundaa tabbii. Taddiinii fi dunyaalee waliin. Taddiinii fi dunyaalee waliin. Karaa gosummaa bichaa doonta taddiinii fi dunyaatis waliin. Bismillah. Maqaan kiyya Abrahaam jedhama. Deemiina qaalluu waliigalaati. Har'aan tana marii qaalluudhaa magaalaa Wadaa irra dhiyoonee jirra. Wal baruudhaaf namni wal bare wal jabeeffata, yoo wal hin beekne wal miidha osoo waan hin taane. Kana waan ta'eef har'aan tana goone tun ta duraati. Dura bal'ina. Haala jiru, ka Awurooppaa jiru, ka Eeshiyaa jiru, ka Ameerikaa jiru, ka Afrikaa jiru walitti hidhamnee walii wajjin tokko taanee waan mul'ataa takka dalaguudhaaf marii jalqabaatiin wanni nuti akka qaalluu jarraan kana. Baay'ee ani Abdusabuur Abdullaahiitiin jedhama. Dirree Dhawaa irraa hin dhufe. Abbaa qaalluu kan mana abbootii gadaa taa'u kan abbaa gadaa si wajjin maamulu jechuudha. Gumii abbootii gadaa. Har'aan tana wal baruun keenyaa waan guddoodha. Nama wal baree, nama walii galee wal jala yaa'eetu rakkoo qabu cufa hiikkata. Fuulduraaf akkanumatti wal yaamnee rakkoo nu keessa jirtus hiikkannee cimina nu keessa jirus wajjin haasofnee, laafina nu keessa jirus wajjin haasofnee, dubbii walii galchinee haalaatiis akka gartee dubbii dhugumatti qaalluun waa lafa jirtu akka jedhanitti nama maqaa qaalluudhaa ilaa biyya jiruu fi cufarrattuu akka mul'ifnu goonaa jechuudha. Kanaaf jecha Rabbi walii nu haa galchu. Amiin amiin. Rabbi wal jala nu haa yaasu. Amiin. Xiqqaan keenya guddaa keenya haa jala deemu. Amiin. Guddaa keenya haa dhagayu. Guddaan xiqqaa haa kabaju. Xiqqaan guddaa haa kabaju. Akkasitti walii nu haa galchu. Yaa subhaana rabbika. رب العالمين يا عزيز يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Mawlid Cumar Ismaaciil. Akka jedhan maqaa kiyya wanni jedhan. Af Soomaali ku. Ani magacayga waxaa la yidhaha Mawlid Cumar Ismaaciil. Kolley waxaan joogaa maanta Awaday, laakiin markii hore waxaan ka soo kacay magaalada Raaso. Sida uu damiinku sheegay, waan isugu nimid Raaso xaflad aada u weyn oo reer Cumar dhammaan la isugu yimid. Herar way kasoo qayb gashay, Oromada oo ilaa Diree Dayaara oo suldaanku uu ka yimid way kasoo qayb galeen. Rag kaloo imika meesha fadhiya oo odayaal ahoo Gursum ka yimid way kasoo qayb galeen. Kolley xafladana mar hore oo aan isugu nimid magaalada Raaso ayaa jirtay. Alxamdulilah, kolley Soomaali iyo Oromaba Fiqi Cumarku meeshii uu jirayba laydh baad moodaa inay isa soo bedeshay. Maanta meeshan mirqaanka ka dhacay waxaa daagdaag leh dhulkay iyo bini aadamku daagdaag u kala haysta u samaystaa, laakiin dhalashadu daagdaag male. Waxa dhalashada la yidhaha daagdaag male. Meel kasta oo uu joogo ninka kula dhashay waad ku qasban tahay inaad tagto iyo inaad xidhiir ka samaysato. Intaba waqtigan imika aan joognay xaadirka ana Fiqi Cumar keliya ma aha, Fiqi Cumar keliya ma ahee, dadkii baa ninba ninkiisa u daydaynayaa. Kolka Fiqi Cumarra wuxuu u badan yahay Oromiya gudaheeda. Alxamdulilah, maanta meeshan damiino fara badan baa isugu yimid oo qaalu ah. Anaguna qaalu un baan ahayn, ma aanan ahayn dad kale, qaaludii un baan ahayn oo damiinadii yimid un baan marti u ahayn. Arrintii ay isugu yimaadeen si sharaf leh u dhacday, khayr Allah ka dhigo, waana duco fara badan baa meesha ka dhacday. Bishan iminka gudaheega muddo ilaa 21 maalmooda magaalada Harar gudaheega xaflad Fiqi Cumar oo dhan inay ka dhacdo yaa haddii la yidhaahdo aan hadday xagga Rabbi ka noqoto ka rajaynaynaa. Insha Allah. Xafladdaas kolley waxay noqonaysaa saddex geesood, saddexdubana waa reer Fiqi Cumar. Waxaa weeyaan Soomaalida, Oromada, Xiriiriinta, intuba way isugu iman doonaan. Waxayna noqon doontaa insha Allahu meeshii lagu kulmo ee uu dadkaasi isku afkartay noqon doontaa. Afka unbaa noo kala leexsana, dhalasha nooma kala leexsana. Iyaguna way ogyihiin annagu inaan xaggaa jirro, annaguna waan ognahay inay xagga naga soo jiraan. Laakiin maanta laydh baa soo rogmatay, laydh caafimaad baa soo rogmatay, laydhaa soo rogmatay. Insha Allahu kuwii inta khayr kale kala kulmaan noqonaynaa, walaalihii isku faa'iidaan noqonaynaa, walaalihii si fiican isu dhexgalaan noqonaynaa. Kolley waktiguna waa iska gaaban yahay, rag odayaaloo kalena way iga dambeeyaan oo hadli doona. Anigu sidaas ayaan kusoo gaabiyey. Dibad wixii jira iyo dalka wixii jiraba, Fiqi Cumar meeluu joogaba gacmuhu isqabsaday, kii dibad joogay iyo kii dalka joogayba, kii oo aanu kala saarayn dhammaantii Fiqi Cumar yuu gacmaha isqabsaday, wuuna ku midoobay, wuuna ku midoobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ani wanni inni haasa'u har'a walgahii har'aa kanarratti jalqabarraa ilaa Raasorraa eegale. Asii yaanee ilaa Raasollee dhaqeetiin biyya addunyaatti cufarraa dhufe wajjin achikka haasawa goone. Lammeessituu walgahii nutis Hararirra goone jeeni, har'allee akkasumatti walgahii guddoo Awwadaa irratti jara keenya kagadiisanillee achi gadi yaamee fidee tokko ta'uuf, warri afaan Oromootiin dubbatu fi afaan Soomaaliitiin dubbatu akka tokko taanu jedhee, achirraa ka Baabbilee, ka Jijjigaa, ka Gursum kana cufallee yaamina godhee fi dhufnee har'a walitti gammachuu ajaa'ibaa akkasitti agarre. Fuulduraaf yookaan ammaa dura Oromoo fi namni afaan Somaaliin dubbatu keenya ka Sheekaa jedhamu waliin dhufuun har'a jechuudha jalqabne. Gammachuu nama ajaa'ibsiiftu. Dhufuun tana gammachuu nama ajaa'ibsiiftu agarree jechuudha. Sanumaafuu fuulduraa nama sheekaa fi nama qaalluu fi kan guutuu yookaan Itoophiyaa keessaa miti, biyya addunyaa keessa jiru tokko goonaa jenneeti abdii qabnaa jechuudha. Akkasuma duba nuti tanan ni jenne, Rabbiinis akkasitti muraada Rabbi nu haa guutu. Muraada Rabbi nu haa guutu. Muraada Rabbi nu haa guutu. Nuti ni jenne, tokko goone jenne lafaa kaane, tokkummaa kana Rabbiinis kaa tokko Rabbi nu haa godhu. Tokko Rabbi nu haa godhu. Wal jala Rabbi nu haa yaasu. Wal nu haa jaalatu. Mee Rabbiin hojiin gartee gisee gabaabduu keessa Rabbi nu haa agarsiisu. Gisee gabaabduu keessa ka biyya alaa jiruu fi ka Itoophiyaa jiruu fi ka biyya addunyaa keessa jiru cufti gisee gabaabduu keessa Rabbi waliin nu fidee tokko Rabbi nu haa godhu. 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 Yakka subhaana rabbika. الحمد لله. Dhaggeeffannu inshaallah. Ani waan inni irratti si ida'u, baatii 2 duratti asirraa kaaneeti qaallummaan nu fuutee Finfinnee nu geessite xayyaaraan. Qaalluu Eertiraa dhufte ni garre, ta Tigree keessaa dhufte ni garre, ta biyya cufa keessaa dhufte wajji wal agarre. Wal argamsiin san waan guddoodha. Naannoo Amaaraa keessaas ni jirti, bikka cufaa ni jirti. Amma fakkeenyaaf jahan qaalluu hogguu jahan qaalluun jaha beerree, diini, samirre, jiisa, kaa wannaa kana maali Kutub jahan kana nuti ka beeynutti. Amma ka Oromoo keessa jirus afaanuma Oromootiin haasawu. Oromoonis keenya jetti dhugaa Oromoo fi san qaba. Ka Somaalee keessa jirus afaan Somaaleetiin haasawu. Ka naannoo Amaaraa jirus afaan Amaaraatiin haasawu. Amma nuti waan nu eeggatu hojii manaa guddoo takkaan nu eeggata. Qaalluma ta'ee. Qaalluun biraa ni jirtii hin beeku inninis kanuma achi jiru san malee yoo rabbi nuti hangana eega walitti dhufne kuni Somaaleedha afaan Oromoo beekuu dhabuun mala. Nutis afaan Somaalee beekuu dhabuun mala. Garuu qaallummaan keenya qaalluu. Saniifuu bikka nu hafte kanaas irra deddeebiidhaan ogguma takkatti waan dhufaan jiru. Oromoon akka jedhu deddeebii keessaa hanni dhaga'amu deeme. Amma har'a guyyaa teenyu kanaa fi guyyaa bilii teenyu wal qixan dhufu. Namnis wal fudhachaa deema. Naannoo irraa namni dhufus bal'achaa deemti. Akka nuti karoorfannee qabnutti Awwadaay keessatti uummata keenya walitti qabnee dubbisuu hin dandeenyu. Bootaan nu fuutu. Akka warra Adaree jiru wajjiin haasofnetti Mahammad Hasanii wajjiin galma Calanqoo nuuf akka fuudhan. Nu qofti jara kaan ifitti afeerree gartee abbootii gadaatii fi kanneen ka jiran nutis Oromoo wajji waan jiraannu Oromoo keessa waan jirru isaaniifis waan hangafa taaneef jecha isaanilleen nu beekanii Dadar, Qobboo, Calanqoo, Maarree warra armaa ol jiru kana qaalluun oliimma Harargee lixaa warri jiru beerre itti aanotii abbaa gadaa achiiti isaan dhiiseen deemu shaamil abbaan gadaa Odaa Bultum isaan dhiiseen deemu akka as jiru kana caalaa irrachiis jirti. Eegaa durammaa ka asii kana walitti qabnee ka adaree keessa jiru walitti qabnee ka naannoo kanaa walitti qabnee Harargee bahaa walitti deebisuudhaaf abbootiin gadaatii wajjis dubbannee jirra. Wantuma kana fudhannee haa gaggaragallu dirqama qaalluun jaaruun dirqama obboleeyyan keenya ilmaan adeerran keenyaatii jedhanii jiranii. Nuti garuu hogguu namni namayyuutti deebi'e obboleeyyan. Yoo Somaalee taates obboleeyyan. Yoo kaan taates obboleeyyan. Namni amantii takka qabu yoo du'e qabrii takkatti awwaalamu. Obboleeyyanuma ka fedhellee haa ta'u. Saniifuu keenyaas sanni caalaa jennee yaadna. Inshallah. Yoo fedhe Rabbiin waan gaarii nu fedhe kanumarraan tanaa kanaa nu qeebalee waan nuti yaanne kana ka hafees Rabbi beeksisee waliin nu qabee bahaa dhihaan ilmaan abbaa tokko bakka takkaa jiran raasoo ni jiran dhugaadha. Amma ammaan tana raasoo keessa haafizul quraana nama 10,000 jira. Anniin beeka. Dhufaniiti ijoollee kenninaan jedhan warra 10 qara'u, warra 11 qara'u, warra 12 qara'u, warra haafizul quraanaas kenni lamaanuu ni barsiifnaa naan jedhan. Haalli nu mijaa'uu dhabeeti. Amma isaan dirqama san fudhatanii daadareedhaa barsiisu jiran namuma qaalluun ta'inuu cufaa'uu barsiisu jiran. Akka isaanii wajji dubbannetti ijoollee xixiqqoo fuunee raasoo geessuuf miti. Warra achi jiran afaan Oromootiis haa barani kunis achi dhaqee afaan Somaalee haa barani. Maashaallah. Akkasitti karoorsinee jirra. Jazaakallah. Kanumaan isinirraa dhaabbadhe galatooma har'a wal wajjin ta'e. Maqaa keetii fi akkasumatti hojii kee itti nu fufta. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam. Warahmatullahi wabarakatuh. Wali qabni kun qaadduuti. Bakka hundaa walitti dhufanii akkasitti eega jaarree amata 4 ligaa amata 4 keenya jechuudha. Dabiinan guutuu wali qabnee eega as ta'e jechuudha. Akkasitti har'a. Namni hundinuu dhuftee akkasitti hubattee jechuudha. Amata afureen keenya jechuudha. Ijaaree jechuudha. Qaalluun bakka hunda jirti, asii oliis ni jirti, asii gadiis maqaan isaanii garagara bakka naannootti haa yaamamu malee karaa Somaalee kanatti sheekaas jedhanii naannoo keenya kana qaalluu jedhama. Asii oli ammoo wardii jedhanii yaamamu. Karaa Walloo kanaa fi Addis Ababaa ol ilaa Eertiraa Tigraayitti wardii jedhanii yaamamu. Maqaan keenya ammoo guutummattuu walumatti tokkuma jechuudha. Naannoo wal dhaba malee. Asii gadi sheekaas jedhan asitti ammoo qaalluu jennaan tokko jechuudha. Tokkuma tokko. Akka lammii teenyatti amma lammiin takka illee yoo ammoo lamatu ijaaramu malee akkana dadhabinaan bakka tokko dhufuun hin agarre yoo ganaa ijaaramu malee ijaarmeenyi keenya jabaa jechuudha. Waan hafee jira itti achi yaala. Maal waan kana waan namni waan ijaaramuuf nam tokko waan duraan namni san ba'aa nam tokko kafalu irraa haa bu'u wal gargaara. Yoo rakkoon irra dhuftees wal gargaara. Hojii taatus ni humna. Kanuma akkasiin. Har'a dura gammachuuf yoo namni baqaqe siloonu baqaqna gammachuu waan qabnu. Amma gammachuu sanirraa ammas dubbii gaggabaabsine nuti amma waan dhufe kursumirra Abdii Alii naan jedhan. Waanni har'a gammachuu qabnu hangana maqaa qaalluu tan awwadaa keessa wali dhufte gammachuu caaltu jirtu. Nuti amma akka agartee gursumii fi amma warra jigjigo fi warra san bakka takkatti akka jarri hime akka dameen gartee siyaasfaan himanitti illaan raasoo dheyneeti gaaf tokko akka jaan warri gartee harargeedha mee huggu takka mee haa isin garruu bakka gartee itti wal qabamtanii huggu takka eeyba nuti qabdan. Eeyba san nuti amma fitti ilaallee mee hanga gartee baatii tokko waan hin geenye tokko irra gabaabaa akka maqaa qaaluutitti waan dhufti teenya guddoon Harari akka Harar walitti dhufnutti barbaadu jirra. Waan keessummeessiisanis nuti qophaawee jira. Sallee galataan isin affeeruudhaa qabna akka gartee gisee taatetti maqaa qaaluutitti sallee nurra taqabbalu qabdan. Kabajaadhaa wajjin akkasiin duuba nuti amma kattee akka walitti qunnamtanii maqaa san kan gadi qabnu ol qabu keessanuu haa gammachuuf ardaa akka taanu hin beeknu. Duuba akkasi rabbii nuu gahe galata isaati. Ummataatu gartee alagaa fi diinaa nu gargar facaase nu haa wal qixxeessee gartee fiinxa nu haa godhu. Maqaa gama yuutuunuu gama gartee maqaa Oromoo kana tokkoffaanii fiinxiin nuti jenna fiinxuma san nu haa baasu. Nu haa baasu. Bakka iyyuu nu fiinxa nu haa baasu. Allahumma salli ala bihaq subhaan rabbika. رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Dhalinyar Isaanii bara. Yarkaa dinnee Telefoona fudhadhu. Isaan hangana ilaalcha isaanii fikra isaan beeku. Namni tokko waan waamu. Rida. Ayaan. Horta waan u sheekeynaa waxyaalahan oo kale. Iyagoo baxaya sawir. Kuwan waa kuwii soconayay. Groupkii family weeyaan. Laakiin intii la doordoortay way Yaa haraya. Yes, it is One is memories video. Allah. Amniga Ilaahay markuu ciidda ka abuuray lama odhan dhulkun ha ambadaa sida ugaadhiye caqli baa la siiyo waxay ku intifacaani. Amniga Ilaahay markuu ciidda ka abuuray lama odhan dhulkun ha ambadaa sida ugaadhiye caqli baa la siiyo waxay ku intifacaani. Allow naaso oo noo adke xadhigga iimaanka. Allow naaso oo noo adke xadhigga iimaanka. Diintana awood noogu yar waadna aragtaaye. Diintana awood noogu yar waadna aragtaaye. Ilaahay. والسيد يسهل كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد إلهي والسيد يسهل كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد. Noloshani adduunyaduba waa laba ayaamoode, Alla keliya mooye ma jiro axad waaraaye. Ajal madhatay lama oodin karo qowl Allah yidhiye. Noloshani adduunyaduba waa laba ayaamoode, Alla keliya mooye ma jiro axad waaraaye. Ajal madhatay lama oodin karo qowl Allah yidhiye. Allahu naasur oo noo adke xadhigga iimaanka. Allow, Allow naasur oo noo adke xadhigga iimaanka. Diintana awood noogu yel, waadna aragtaaye. Diintana awood noogu yel, waadna aragtaaye. Ilaahi وسيدي سهل كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد إلهي والسيدي سهل كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد. Hantidii adkaydiyo waxaad uba dhaqaalaysay, mar haddaan hushaada dhadhaho ini ku raacaynin, waxba noloshan loo wada ordaayatiin malahe. Hantidii adkaydiyo waxaad uba dhaqaalaysay, mar haddaan hushaada dhadhaho ini ku raacaynin, waxba noloshan loo wada ordaayatiin malahe. Allow naasur oo noo adke xadhigga iimaanka. Allow, Allow naasur oo noo adke xadhigga iimaanka. Diintana awood noogu yel, waadna aragtaaye. Diintana awood noogu yel, waadna aragtaaye. إلهي وسيدي سهل كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد إلهي والسيدي سهل كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد. Ilkii madooba haddaan laga ergaynaynin ama dibadda ruuxku anfaca kaaga imanaynin, waxba nolosha loo wada ordaayatiin ma lahe. Ilkii madooba haddaan laga ergaynaynin ama dibadda ruuxku anfaca kaaga imanaynin, waxba nolosha loo wada ordaayatiin ma lahe. Allow naastur oo noo adke xadhigga iimaanka. Allow, Allow naastur oo noo adke xadhigga iimaanka. Diintana awood noogu yel, waadna aragtaaye. Diintana awood noogu yel, waadna aragtaaye. Ilaahi وسيدي سيد كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد إلهي والسيدي سيد كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد. Islaamnimadu qaabkay ahayd waanag soconnaay. Qanaadii gurraacha araba faajamaa kottaa tokko tahaa ummata musliimaa khaliqni ol taahee tokkummaa nu yaamaa jamaa musliimotaa kan taatan musliimaa qanaadii gurraacha araba faajamaa kottaa tokko tahaa ummata musliimaa khaliqni ol taahee tokkummaa nu yaamaa. Isin qamaa tokko adeema wal jaalaa ajaaja khaaliqaa qabadhaa qeebaalaa kan taatan miseensa laa ilaaha illallah amantiin islaamaa amantii obboolaa. Cuftii musliimotaa keessaan tokko taha Qaddiisa tawxiidaa jaalannaaf wal gaha aqiidaa qulqulluu ahla sunnaa taha garee tanaa qofaa firqatu naajiyaa. Jamaa musliimotaa kan taatan musliimaa kanaadii gurraachaa araba faajamaa kottaa tokko tahaa ummata musliimaa khaliqni ol taahee tokkummaa nu yaamaa jamaa musliimotaa kan taatan musliimaa kanaadii gurraachaa araba faajamaa kottaa tokko tahaa ummata musliimaa khaliqni ol taahee tokkummaa nu yaamaa. Qanniinsi gamtoomaan deemaa kan hojjetu murnaa tokko tahaa kan rabbiin jaalatu ganooma qabaannaan kufriin nu mo'atu jecha nabii rabbii namuu haa yaadatu ra'ee kophaa baatee tayyeeyyiin nyaadamtu. Yaadadha taariikaa rijaala waan kalee qamaa tokko tahee islaamummaan bulee maaltu wal taasisee obbolummaa malee jarri wal jaalatee qalbiin wal qeebalee rabbi jazaa isaanii jannatan kafalee. Jamaa musliimotaa kan taatan musliimaa kanaadii gurraachaa araba faajamaa kottaa tokko tahaa ummata musliimaa khaliqni ol taahee tokkummaa nu yaamaa jamaa musliimotaa kan taatan musliimaa kanaadii gurraachaa araba faajamaa kottaa tokko tahaa ummata musliimaa khaliqni ol taahee tokkummaa nu yaamaa guddaa guddaa qabdi addaan qoqoodamu yoomuu galman gahu hawaasni diigamu yoo milki barbaaddan tokko tahaa namu kanaa jennii rabbii ergoon haa qabannu miidhaa guddaa qabdi addaan qoqoodamu yoomuu galman gahu hawaasni diigamu yoo milki barbaaddan tokko tahaa namu kanaa jennii rabbii ergoon haa qabannu miidhaa guddaa qabdi addaan qoqoodamu yoomuu galman gahu hawaasni diigamu yoo milki barbaadan tokko tahaa namu kanaa jennii rabbii ergoon haa qabannu miidhaa guddaa qabdi addaan qoqoodamu yoomuu galman gahu hawaasni diigamu yoo milki barbaadan tokko tahaa namu kanaa jennii rabbii ergoon haa qabannu. Dhaamsa kana kan isiniif qopheesse ana obboleessa keessan Ali Sheekhash magaalaa Dirree Dhawaa, Itoophiyaa. Ega daawwattaniin booda obboleeyyan keenyaan gehuudhaaf like share subscribe godhaa. Nu daawwachuu keessaniif hedduu nuuf galatoomaa. Like share subscribe godhuu hin dagatinaa. Daawwachuu keessaniif hedduu nuuf galatoomaa. Yaada keessan komantiidhaan nuuf ibsaa.